Ati marii hin qabdu, malaa marii hin qabdu, waa takka hin qabdu. Aadoo bakka ittiin si mari'atanii si hin geenye, hanqa guyyaa marii si wajji wal mari'achuun gehu, obsitee yoo teesse maal rakkoo qaba? Yoo obsitee obsa fi gadhiiftee teesse maal rakkoo qaba? Miciyyoon makluuqa daa'ima qacceessanii maali yoo fuudhellee? Miciyyoon akka qacceedhaan hin beektu ati Tasniim. Mu'arra baruu deemta. Tasniim arrallee borullee yoo Tasniim as baatee lakki ambaar jaaladhee jette. Jireenyi koo maftee bareeyyuu jireenya yaadaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota hiyyagaa arraan tanaa isin dhufeetiin jira fi samaariin dhufte jechuun keessan hin oolamu gaa. Waa'ee amma sooshaal miidiyaa gubbaa deemaa jiru kanaan inni isin dhufe, wanni sooshaal miidiyaa gubbaa deemaa jiru kun maal yoo jettan taate, waa'een Ilillii fi Baharii fi Tasniim isaan sadeen kana jidduu jiru. Wanni isaan sadeen jidduu jiru kun maal yoo jettan taate, micoon dhiyoo tana dhuftee piraankii wayii harkitanii turtanii piraankii wayii daleedee Bahar irratti jechuudha. Piraankii sanirra dhaabbattee Ililliin mana Baharitti hin dhufin, mana Baharuu balbalan bahin, Bahar biraa huttuu sin argini jechuun isiidha maal namatti agarsiisa? Le'innoo Bahar kun isii isii qofaa miti. Le'innoo dheengadde isii fuudhe. Dheengadde isii tana fuudhe, isiin tun Bahar irraa ganaa Bahar ajajuu fi yookaan waa takka hin geenye, isii wahuma takkaa hoo isii waa'ee Bahar isii seenuu numaa hin geenye. Saniifuu gaafatoota kabajamtoota kiyya, Ililliin jechuudha. Micoorra dawwaltee ati maaltu mana Baarsi geessee, Bahar irra piraankii miti wahuma takka isiitu Bahar irratti hin dalagin jechuun isiidha. Wallaahi laasim kalata. Maaliif jechuun beektanii, nuti hundinuu itti ijjinee gaafa isii fuudhu san, gaafa Ilillii fuudhu san, Bahar lakki micoota na jalaa dhaabbadhu, micoon nu siin taatu jennee nu hundinuu ka isa dadhabee deemee isii fuudhe san kami arraan tana qaalii isii takkittii dhagahee Tasniim fuudhuu dhaba jettanii ni yaaddani? La, Tasniim qaalii isii takkittii irraa fuudhiniis isan oolchuu, yoo isiin fuudhi jetteen illee isiin fuusisu isinii galee. Saniifuu Ililli waan siin geenye keessaa sin fifiigin, ganaa nama hukkumuu hin geenye, namni si jala buluu ganaa hin geenye, qaalii kee godhuu Baar hin dhiyaatu ganaadha si galee. Gaafaati bultii isaa wajjiin eegaltee isaa wajjiin wanti jette san isin lameenuuti wal beeka. Yoonii fi garteemi Baara naatu ajajaa, waan inni barbaade, waan inni barbaade hunda anaatu godhi jaan jettee asabi kee keessa yoo jiraate, waan akkanaaf keessaa balleessi. Baar nama nuufi miti, abbaa keenyaaf hun ajajamne. Innoo nama sammuu isaatiin deemu, nurra sammuu qaba, sirraa sammuu qaba. Tasniim yoo fuudhes Tasniim nama tasgabbaadha, nama kabajaa qabu, nama imaanni rabbii keessa jiru ni beeytaatilleen Tasniim nama akkam akka taate. Saniifuu baallakki Tasniim hin fuudhin, baallakki abalu fuudhi ganaati jechuun hin geenye. Obboleettitii habiibti ni dhageessaami, ganaa Bahariin abaluu fuudhi, abaluun fuudhini, abaluu hojii deema, abaluu hojii hin deemini ati jechuun hin geenye. Saniifuu abbaan of kabaju alagaanis si kabaja, namni illee si kabaja jaansii galee. Saniifuu kabajaa hanqaa nama biratti isa bira qabdu kanallee ifiraan balleessin. Dhageessa, kabajaa hanqa isa bira qabdullee isa biraa illee hin fixatin. Nuti nu duraan nu biraa fixattee jirta, isa biraa kabajaa hin fixatini. Leennoo xiqqoo xiqqoo biratti hambifadhu sii galee. Ati nama namaafillee ta'u miti sii galee. Piraankiif jecha dhuftee rakki intala micoorra dawwaltee maaliif Bahar bira deeytee piraankii irra daleete maal? Fatiyaan hin dubbanne habibti, ati maaltu maas si maraachime? Fatiyaanuu hin dubbanne, ati maaltu si maraache? Haa fuudhee, yoo fuudhe maali? Baar haa fuudhu. Haati Fatiyaa akkamitti iyyisiisee qaaqessisuu turte, akka nama lukkuu killee jalaa guuranitti akkamitti qaaqessisuu turte? Yoo fuudhe maali? Hanqaati Fatiyaa garaa gubde san garaa yoo si gubate maal rakkoo qaba? Akkasuma gaa kunoo piraankiin takkittiin miciyyoon irra daleede akkatti si oowwifte gartee maalayyaa dillee ati ani Baharni jaaladhaa, ilma akka Hamzaa tokkorraa dhaluun fada jettee ol baatee lallabdee duutee mashaqqaa rabbii agartee jilbaan deemtee baara harkatte san maali? Si galee? Sadiifuu Tasniimaan hin dubbanne, guyyaa takkas baatee Bahar ani niin jaaladha, lakki isinirraa hin qaanfadhe malee jettee Fatiyatti yoo ka dubbattu taate, wallaahi dura deemnee anaa fi Fatiyaa fuusisa si galee. Ati ammoo naguma garteemi afaan kee qilleenseef hin naqin si galee, afaan kee naguma qilleenseef hin naqin. Bahar yoonii fi garteemi isa keessaa dhufee ani niin fuudhaa fuunna keessaa dhufe taniin shariyaan afur fakkatte si galee. Akka shari'aatti afur fakkatte. Yoo ammoo inni kee lakkee irra tanaa suuree Tasniimis niin fuudhaa jee, haala wasaalan nuti karaa bal'aa qabnaa fi duwidaas bal'aa qabnaa fi haa fuudhu. Garuu ammoo ati gana dubbachuus hin geenye, waa'ee baariirraayis haasa'uus hin geenye, tan silaa maatii ilmaanii fi waa hunda qabdu isiinuu hin dubbanne jechuudha. Saniifuu ati afaan kee zibbaadhaan qabii callisii taa'e. Callisii bakka jirtu sani garteemi afaan kee zibbaan qabii taa'e. Ani argumaa fi dhageettii keessa hin barbaadu. Sii galee, argumaa fi dhageettii keessa hin barbaadu. Maaliifin sin barbaanne ni beektaa? Ati namaaf hiriyaas hin taatu, obboleettis hin taatu, hatta sayyuullee naan taatu. Sii galee, sayyuullee naan taatu, akkitti sayyuu naan taane. Sii galee, an namni na cinaa deemee na arrabse, namni deebi'ee Fatiyaaf nama kabajaa hin qabne, Fatiyaan jecha jiru, Fatiyaan waan hin taane jiru, namni Fatiyaaf alagaa anaafillee alagaadha. Sii galee, namni Fatiyaaf alagaadha, anaafillee alagaadha. Saniifuu afaan qilleensa hin naqini. Wayin beeka jetteetis waa takka naasayini, waa takka wanni ati beektus hin jirtu jechuudha. Saniifuu nageessitti haa ta'u, bakka jirtutti nagayaa fayyaadhaan jiraadhu obboleettii tiyya. Ani please jecha siin jechuufillee fedhii qabaadheetii miti, si arrabsuufillee fedhii qabaadheetii miti. Maaliif wannummaan ati dalagu jirtu kunilleen waan bareedaa miti. Maaliif waan bareedaa miti beektaa? Silaa ta'u ol kaatee, yaa obboleessa kiyya, jireenya mataa keetii kana uffadhu, jireenya keenya ka dursanii wajjin ka ammaa kana laali, naafete akkanuma wajjin jiraannee wajjin umrii teenya dabarsina namni je'ee ol ka'ee baar dhalaa jala dhaabbadhu, wanni akkanaa kun fokkotaa jetteeni taloluu qabdulleen Fatiyaadha. Sii galee, ati marii hin qabdu, malaa marii hin qabdu, waa takka hin qabdu. Aadoo bakka ittiin si mari'atanii si hin geenye, hanqa guyyaa marii si wajji wal mari'achuun gehu obsitee yoo teesse maal rakkoo qaba? Yoo obsitee obsa fi gadhiiftee teesse maal rakkoo qaba? Miciyyoon makluuqa daa'ima qacceessanii maali yoo fuudhellee? Miciyyoon akka qacceedhaan hin beektu ati, Tasniim. Mu'arra baruu deemta. Tasniim arrallee borullee yoo Tasniim as baatee lakki an Baar jaaladhee jette, Baar Tasniim numa fuudhaa miti, numa fuudha ilillee. Sii galee, hanqa garteemi garaan Fatihaa gubde san atilleen garaan si haa gubatu. Tamaam. Garaan si haa gubatu. Ilmi namaa tokko ka duniyaa kana gubbaa irratti si hirfatu hin jiru. Ati adawwiidha. Garteemi afa bofa afaa jalaa ka jaansan nama akka keetii kana. Nama osoo hin beekne garteemi nama miidhu ati. Otoo namni kun nama miidhuu deema jeefirraa inni nama miidhu. Ati gantuudha, sii galee. Gantuun akka keetiillee nama hin jirtu. Saniifuu haa fuudhus, haa fuudhus, haa fuudhus, takka miti, lama miti, sadii miti, ilaa hanga afur ashanii hanqum fadhiinsaa isa keessaa dhufte garteemi si gubbatti laal si gubba jechuu hanquma fedhe haa fuudhu. Garuu ammoo ati waan sin naqannes, waan sin yaachisnee fi sin yaaddee waan sin naqannes hin seenii, tiiticha mara lixuu hin tahin jechuudha. Waa'ee namaa keessaa dhaabbadhu. Si galee, taffuusistus Fatiyaadha. Takka feetes gootus Fatiyaadha. Ati jechuun amma dura mirga dhiisii bitaa'uu hin qabdu. Tamam, Baarirraa mirga qabaa, Baar jaarsa kiyyaa jechuu sanuu hin geenye, sii galee, bitaa irraa hin qabdu. Abiibtii tiyya, sitti himaa, siif hima. Saniifuu cal je'iiti. Ati toleedha waan teessu garteemi waan ta'aa takka ati waan akkasiiti. Cal je'i, bakka jirtu san taa'e, bakkuma jirtu san nageessitti haa ta'u. Manuma rabaa san mana kee Rabbi siif haa godhu, jechuma Rabbi si hambisu Fatiyaa irraa. Dhufteellee mashaakilaa fi zimzimii ta'e hin dhaqqabnu nuti, sii galee. Ani hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, dhugaadha. Ta fedhellee yoo fuudhe, ta fedhellee yoo wanti ta'e, anillee jireenya mataa kiyyaatiin uffadha malee jireenyi isaanii wanni na naqatu hin jiru. Garuu ammoo hanqaan isaan biraa deemee gurbicha alagaa bira hin deemnetti ani isaanumaatu na qabata. Isinii galee, hamtuu fi gaarii isaanii hunda isaanumaa wajjiniin hammiladha. Waan isaan dalagan hunda jechuudha. Kheyrii dalaganis sharrii yoo dalaganillee isaanumaa wajjiniin hammiladha. Maaliif? Yoon isaan bira hin jiraanne wanni isaanii tokkollee kan na yaachisu hin jiru. Yoon isaan bira jiraadhe rakkoo akkamtu irra dhufaa, rakkoo akkamtu isaan kana mudataa jeetiin yaaddawa. Saniifuu hordoftoota kabajamtoota kiyya, dhugaa Rabbi dubbachuudhaaf waa'een ililliidhaa hedduu mataa nama dhukkubsiti. Ammaas waa'een ililliidhaa nutti deebi'e jechuudha. Akkuma beekamutti maaliif deebi'e? Kaatee miciyyoo piraankii daleeyte. Maaf baar irratti piraankii daleeyda? Maaf baari cinaattuu sin harkinii abadan baaruma moggattuu manuma baharittuu sin harkinii an waan biraa dhiisiti. Baarumarrattuu baar cinatti sin harkin baar irratti piraankii uuma takka illee dalagin ijumattuu bas baaruma cinattuu ijaan si harkuu hin barbaadu. Kun immoo waan ja'amuu qabuu miti. Sii galee wanni ja'amuu hin qabneef maal yoo hojjetan taate isiin tuni dheengadda fuudhee dilli ni beektanii saniifuu keessi tana dheengadda fuudhee isiin tunu akkana jette. Maalayyaa kaniin anuu piraankiin hanqitu na yaachistee akkana mataa na wareersite fatiyaa taniin amata guutuu wareersaa beesan akkam taatee akkami jirtii jettee sammuu sitti yaaddu isiin. Fatiyaadhaaf waa takka waan yaadde hin qabdu bara. Akkuma ati irra piraankii hanqa saniif gubattetti fatiyaanis amata dheeraa waan ati jechaa turte waan ati godhaa turte hunda akkasuma gubachaa turte tamaa. Gubaan sanuma. Si galee gubaan jaarsaa sanuma. Akkuma atis bahar jaalattutti fatiyaanis jaalatti si dura abbaa ilmaan siiti. Ati tawaa takka irraa hin qabneehu bahar malee maarree malee jettee akkasii halkanii guyyaa ijaa gurra dhabdee bahar malee jettee maraattee hatta ifiin darba kooreree siin dhuga jettee niyaate isaan guuttattee sii galee. Haa kunoo gaamma tasniim gartee mita maraatiin akka keetitti tan shakariin naamusa siitiin. Abaluun jaaladha abaluun jibbaa abaluun maarree taata hin je'een bahar seeraa fuudhuuf deemtii haa fuudhuu bahar ati amma alaa jembi karaarraa sii galee. Waa takka sin naqatu afaan kee zibbaa itti godhiitii naamusa keetiin bakka jirtu san ta'a. Hanqa bahariif aruuza goonee diggisnee waan barbaanne hunda goonuufitti hafuura siraan bahi. Hafuurri sii galee saniifuu bahar fuudhuu qaba. Akka ati garaa fatiyaa gubdeessanitti nuti si gubuu qabna. Sii galee tasniim immoo bahar fuusisnee garaa si gubuu qabna gaa nuti illee. Takkanaatti hordoftoota fi kabajamtoota kiyya. Bahar maaliif tasniim fuudhoo hojjetan taate waan dabree tures ni yaadattanii waan hunda ni yaadattanii isin nama waa irraanfatuumi hordoftoonni waan nurra isiniitu waan dabreerra yaadata nuti ammoo waan jennee dabrinee hin yaadannu. Akkamitti akka ililliin tonni fatiyaa maraachisaa turte isinuu quba ni qabdanii ni beeyta waa cufa. Saniifuu gaa arraan tana akkamitti bahar tasniim jaalataa yookaan tasniim fuudhaa yookaan ammoo akkamitti bahar tasniim irratti piraankii daleeydii jettee miciyyoo bilbilaan irra dawwaltee bahar bira sin argin mana baharillee hin dhufin jechuun isiidha. Waan hedduu nama ajaa'ibsiisu hordoftoota hordoftoota kiyya. Arrallee borullee tasniim mana kana ni dhufti ni dhufti. Ni dhuftillee ni dhufti. Hatta deebitee baharri dhugaadhaan niin jaalala jaalala baharri niin qabaa yoo isiin jettu taate nama tokkicha isiin naqatu. Anaa fi fatiyaatu kunoo bahar fuusisee eelillee agarsiisa osoo nama tokko iyyaammannetu osoo nama tokko hin dubbannetti. Saniifuu hordoftoota hordoftoota kiyya intala tana yoo dandeessan afaan siin irra walitti qaba. Ani intaluma tanaan argaa sii jibbe wallaahi. Intaluma tana dubbuma siitiin jibbe. Dubbii siitiif waa meeqallee fudhadhe waa meeqallee ja'ameeni garuu ani immoo isuma tanaan argaa sii jibbe isinii galee sayyuu miti maa waan feete naa hin taane. Gartee nama lafatti amanan muka wajji horan jaa. Tuni nama mukoos wajji horanii miti nama hiriyaas godhachuu ta'uu miti namaniis sayyuullee namaa ta'uuf ta'uu miti toluu miti. Amma tasniimsa wallaahi silaa sayyuu miti woofuma feete dachiin taaf haanarra deemtu. Isinii galee hordoftoota hordoftoota kiyya namni waliif nama lama namni akka tasniimsan dhalaan akka tasniimsan ka jirtu natti hin fakkaattu. Intala imaana rabbii qabdu intala jiini keessa jiru intala yannoo intala haati adabaan guddifte tajaan intala akka tasniimsanii. Isinii galee intala yoo asii as teesse maaltu gartee sagalee sii micoontu maaliif hin dubbanne jettee ati haasoo sii keessa barbaaddu sii galee haasofsiisuudha. Saniifuu tasniiman jechuun nama addaati. Yoo fuudhellee ani ittiin gammachuu qaba jechuudha hordoftoota hordoftoota kiyya. Takkanaati hordoftoota hordoftoota kiyya gaa dubbii isinii dheeradhe dubbii dheeratteef har'a ittiin feetan jettee Oromooni. Saniifuu gaa hanga dhuma sagantaa jettee warreen afaan turtan hedduu takkaan isin jaalladha hedduu takkaan isin kabajaa. Warreen haafizaa waan bareedaa jettanilleen koomentii jalannaa barreessaadha warreen na gorsitanilleen hedduu takka galatoomaan isiniin jaa hedduun isin jaaladha isin yaadeetiin jira ammaan telefoonoo isiniif deebiitiin jira inshaallah wajjin jirra takkanaatiin biraatiin walitti deebinutti nagayaan na tura baay'ee baay'ee.